isae dur itifumna yon nama giddu gashirran kana fe kana garagaran kunnu yero deradaf jad deradaf kana ratti ebba fura tine nu ebise isae du torbe jel kamni turre wari torben turre onga fadde ragari da wari torben turre me merka kessan wara terbe torben turre era kasutun tain baye da chura wari torben turre ega irade debi uni tinora kisata a arra waan tokko lama duwwaa dubbadheen isa torbeetti fubna efesoon boqonnaa tokko sadii dubbifna isa sila tasheen nu dubbisee booddee barumsa keessaa itti dhumna amma garuu efesoon tokko sadii dubbiseen waaqayyoon kadhanna waaqayyoof abbaa gooftaa keenyaa yesus kristos isa karaa kristos eebba fuuraa hundumaan waan waaqa irraatiis nu eebbiseef galanna ta'u maalta ta'u na booddeedhaan jedhaa gaamma waaqayyoof abbaa gooftaa keenyaa yesus kristos isa karaa kristos eebba fuuraa hundumaan waan waaqa irraatiinis nu eebbiseef galannaa ta'u galanni siif ta'a gooftaa bara baraa ulfina kee waldaa kanarratti karra kanarratti waaqayyo galagalchuudhaan ifti wangeela kee asitti akka lallabamu fedha keef jaalala kee waan ta'eef galanni siif haa ta'u yaa waaqayyo ammaa guyyaa irraa handaara lafaatti amma handaara lafaatti ibsaan wangeela kee boba'aa oole har'a immoo gara isaa booddee kana waldaan oromoo atlaantaa fuula kee duratti si waaqeffachuudhaan walitti qabamtee jirti maqaa yesuusiin waldaa kanaaf eebba keekkatte dadhabbiin koo utuu hin dhoowwin eebba fuura kee asitti dhangala'u maqaa yesuusiin nutti dubbadhu hidhaan kan hiikame haa ta'u jaamaan kan baname haa ta'u duudaan kan saaqame haa ta'u maqaa yesuusiin dubbiin kee okkolaa utaashisaa jireenya jaame banaa balbalaa cuqqaa lamee duudee banaa maqaa yesuusiin balbali nurrattaa banamu eebbi waaqarraa nurrattaa roobu maqaa yesuus kiristoosiin gooftaa bara baraa jireenya haaraa mul'ata haaraa daandii haaraa nu duratti banuun fedha keef jaalala kee haa ta'u mul'ata haaraa jireenya haaraa qalbii haaraa waaqayyo shaakala haaraa waldaa kana irratti gadi dhangalaasi si haa galatu na gargaar nan dubbadha maqaa yesuusiin ameen mee ameen. Egaa torbee waa hin tordaachinii efesoon diippilii isinitti dubbadheen ture gara dheeraa hin tordaachinii isaarrattan yeroo dabarse torbe boqonnaa lakkoofsa tokkoffaa tuqeen ture arra garaa itti lixa isaa introduction isa jedhamu itti lixa gara sanatti hin naqu garuu torbanarraa eebbi hafuuraanni dinqisiifatuuf kun maayinni waldaan efesoon jaalalaan eebbifamteetti waggaa sadii walakkaa eessayyuun turre ergamichi waldaa efesoon waggaa sadii walakkaa turuudhaan alkaniif guyyaa siniifachaa yaadatu torbe maal isin godhaa torbee isinitti kaaseen ture maal isin godhaa jedhu waan sadii dubbataa si ageggeessan isin barsiisaa isin gorsaa isiniifachaa akkan ture yaadaa ittiin jedha lammuu lammataa waliin agarru ittiin jedha geggeessanii amma doonii yaabanii amma galaanaatti geggeessanii boo'ichaan garaa isaa raasanii jedha garaa koo raasinaa jedha anoo waa'ee gooftaa koof du'uuf kutadheeraa ittiin jedha kanaaf ifachaa gorsaa barsiisaa waggaa sadii walakkaa duukaa isaanii ture maqaan waaqayyoo ulfaatu
dubbii Waaqayyoo jiraataa dhagatii ta'eef jiraataa nama taasisa dubbii Waaqayyoo. Du'a namaa jireenyatti jijjiira. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Kanaaf jaalala Kiristoosiin biyyi lafaatti hin uumamin eebbinni ittiin nu eebbise maayin? Utuu maaliin uumamin? Biyya lafaa torbee isinitti kaasee simmoo satangafa biyya lafaa tangafee ardii kana dursee utuu pilaanetii kana yuunivarsii kana iddoo iddoo isaan kaa'in inni yuunivarsii dura ture, inni uumama hundumaa dura ture, inni jalqabaaf xumura hin qabne alfaa omeegaa inni ta'e ilmaan namaa bifa isaatiin uumuudhaaf yeroo murteeffate jireenya bara baraatiin ulfina bara baraatiin Kiristoos Yesuusiin kaadhimmate Waaqayyo. Utuu namni uumameen utuu bu'uuraan kaa'een waa'ee uumama namaa akka namni kufu beeka. Kanaaf Yesuus Kiristoosiin nu filateedha. Namni kufuuf akka jiru kun dingata miti taasin jiru Waaqayyoof. Dinganni jiru Waaqayyoof. Wanti dingataa Waaqayyo biraan jiru. Kanaaf akka ilmaan namaa kufus beeka. Kanaaf jedhee Kiristoos Yesuusiin utuu biyyi lafaan uumamin nu filateedha. Filameera ilaame. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Maaliif filamtan garuu? Maaliif nu filee Waaqayyo? Why did he choose us? Na duukaa jirtu moo? Why did he choose us? Nu jaallatee dhee Botasheen. Maaliif sila dubbisanni dubbisee lakkoofsi jaa utuu daddaboota taanee jirru jedhe. Lakkoofsi 8 utuu cubbamoota taanee jirru jedha. Lakkoofsi 10 utuu diinota taanee jirru jedha. Nu fileedha. Still while we were sinners, weak and enemies of the cross. Utuu akkas taanee jirru nu file. Macaafni qulqulluu Roomee 9:10 irratti Miilkiyaas keessaa kootii godhee Yaaqoobin nan jaalladhe, Esaawun garuu nan jibbe jedhaa jedhe. Na duukaa jirtu? Yaaqoobin nan jaalladhe, Esaawun waayi? Maaliif? Noo sirriidha joobir garuu my question is why? Maaliif? Innoo sirriidha jechichi seenichi hundi duri sirrii garuu maaliif? Garaa haadhaa garaa Ribqaa keessatu jiranii garaasee keessa wal tuttumatu turaniidha. Ribqaan Waaqayyoon gaafachuudhaaf gara Waaqayyoo dhatteedha. Jilbeenfattee I'm sure fuula Waaqayyootti lafa dha'uun ishee jilbumaani. Maa inni yennaan gosa lama garaa kee keessa jiraa? Innan gaaftisa quxisuudhaaf bitamaayedha. Amma namni filannoo isaa kan tolchatu erga jaan argee, erga gurraan ilaalee, erga dannamatee, erga qaqqabatee booddee filata nam sirriidha. Waaqayyo garuu akkuma obboleessi qomma jedhu utuu as hin bahin waan hin argamne arga Waaqayyo. Ameen. Waan hin ilaalamne ilaala Waaqayyo. Utuu as hin bahin inni hangaftisa quxisuudhaaf bitamaa jedhe. Waayi! Waaqayyo fedhe ka. Na duukaa jirtu? Maaliif hin jedhe? Mee Waaqayyo fedheedha? Waaqayyotu fedhe. Akka tintala Waaqayyoo taatu, akka tilma Waaqayyoo taatu Waaqayyoo fedhe. Ameen hin jettanii? Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Isaan fedhe. Situ fedhe miti. Anaaf fedhe miti. It's not my will to follow Jesus.
Hallelujah. Isanna waame. Isatu si waame. Me walda atlanta amen jeda. Maka waka yolfat me amen jeda. Isatu si file. He didn't depend on any things. Namni waan tokko ulaagaa godhata. Ulaagaa godhata yookiin immoo kiraateeriya yookiin immoo sababii kaata. Sababii waaqayyo kaateen jiru anaanna waamuudhaaf. Hallelujah. Maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Yeroo darbe waa'ee bidiruu kakuu dubbaddeen ture. Muka maaliirraa filee ejjetameen isin hin jedhu. Meemee warri jirtan maaliirraa hinne? Laaftoorraa hinne? Laaftoon maal fakkaata? Necheriinsaa hinne? Jajallaadhaa hinne? Gara biraanoo? Qoraattii duwwaadhaa hinne? Mitiire? Al tokko muka oliitu walitti qabamee maal lafarraa dhumnee maal goonuu jedhanii wal ga'ii ta'aniidha. Maalluu wayya lafarraa hodhumuuf adeemnaa jedhanii wal ga'iitu ta'anii maaltu immoo nuufituuf jedhaa nan qottoon nuufituuf adeemaa jedhan. Innaan inni tokko isaan keessaa lakki qottoon maal nuufite jallaa keenya nuufitaa jiraa jedhe. Mitiire? Jallaan eessaa muramaa? Mukti qottoo eessaa murama? Achirraa murama? Laaftoo sanarraa murama? Wanti irraa bahu yoo jiraate muka qottoo duwwaadha. Jallaadha. Jajallaadha. Micciiramaadha. Gaattiraan Libaanoos faa jiru. Birbirsi jiru. Waddeessi jira. Achuma kaayee waaqayyo laaftoo fideeti. Laaftoorraa bidiruu kakuu naa tolcheedhe seera bahu 25 lakkoofsa 10 irratti. Seera bahu 25 lakkoofsa 10 irratti naa tolcheedhe. Bidiruu kakuu kana gaa waaqayyo ulfinaaf godhe. Qulqulluu qulqullootaa taawwede. Waan sayiir lubichi dhiiga dhangalaasuudhaan dhiiga facaasuu baay'eedhaan gara qulqulluu qulqullootaatti ol galaa. Gara kam? Gara iddoo taabonni taa'u. Taabota godhee tolche gaayisarraa kurubeel achirratti kaattuu isaanii diriirsanii akka isaan ta'an achirra naa kaayedhe. Achirra na Museetti dubbadha waa'ee saba koo jedhe Waaqayyo. Galanni isaaf haa ta'u. Qulqulluu qulqullootaa ta'a. Museen gara qulqulluu keessaan achitti dhiyaachuudhaan sagalee isa dhagaa. Waggaatti dhaga tokko immoo dhiiga dhangalaasuu guddaadhaan golgaa keessatti ol lixaa hangamni luba. Iyyeesuus Kiristoos garuu dhufee golgicha tarsaaseera. Inni keessaas inni alaas wal arguu danda'eera. Ilmi Waaqayyoo Iyyeesuus Kiristoos anaaf si duraa golgaa kaaseera. Isaa wajjin wal arguudhaaf. Isaa wajjin haasa'uudhaaf golgaan hin jiru kana booddee galanni isaaf haa ta'u. Yeroo sanatti garuu obboloota koo yeroo ijoolleen Israa'el waaqayyo irraa kaatani bara Eeli bidiruun kakuu hin booji'ameedha. Eessatti booji'ame? Gara warra Filisteemitti booji'ame. Sababiin isaa jireenya qulqullummaa dhibamnaan ijoolleen Eeli yakkaan cubbuudhaan mana waaqayyoo keessatti. Gaafa sarara darbaa baay'isan fudhatanii bidiruu kakuu waraana dhannaan gamatti booji'ameedha. Waaqa Israa'el arganneedhanii waaqa isaanii bukkee kaan naqanii daagoon bukkeedha. Daagoon ganama yeroo kaan kufee argani. Dingata kufeedhanii waaqa isaanii ol kaasanii gaafa guyyaa lammaffaammoo daakuu ta'e daagoon hin caccabse jechuudha. Kana duwwaa miti dhiitootti naqeedha. Namoonni baay'een du'aan dhiitoodhaan. Adabeedha. Kun hundumtu kan inni irraa hojjetame laaftoo sanarraati. Ulfina waaqayyoo waaqa jiraataatu garuu irra ta'e. Ameen ameen. Bidiruu sanarraa ulfina waaqayyoo isa jiraata. Invisible isa ta'e. Visible waan ta'e irratti yoo mul'ise isatu har'a anaaf siin karaa Kiristoos Yesuus utuu biyyi lafaan uumamin waaqayyo nu waame. Oozaan yeroo Daawit bidiruu kakuu mana Abimeleek achas fiduudhaaf ka'e
yeroo konkolaataan bidiruun kakuu kun irra taa'u raafamu harkaan qabuudhaaf hiixateedha. Oozaan achuma irratti kaa godhee ajjeeseedha. Inni harka isaatti hiixannaan maaliif kan hundumaa godhee Waaqayyo? Wanta salphaa sana, wanta ija namaa duratti leeyyoo fakkaatu sana, wanta uffatamaa sa'eessa irratti maaliif ulfina isaa barbullise Waaqayyo? Waaqayyo barbaade. Ameen. Maaliif? Maaliif? Ameen. Maaliif? Waaqayyo barbaade. That's the only answer. Maaliif gara koof gara keemmo dhufe Waaqayyo? Maaliif gara keenya dhufe? Maaliif nu file Waaqayyo? Jireenya bara baraatiif fuula isaa dura naannoofne akka jiraannuuf bara lakkoofsa hin qabne keessa waggaan hin jirre ji'oonni hin jirre keessa bara amma bara baraatti isaa wajjin akka jiraannuuf maaliif nu file Waaqayyo? Waaqayyo barbaade. Mee ameen. Maaltu barbaade? Waaqayyotu barbaade. Sababii gara biraan hin jiru, sababati barbaadde miti. Peteroos ija namaa duratti nama hin barannedha jedha. Warra hangafoonni abboota seeraa yeroo isaan ta'anii barsiisa kana dhaabaa jedhanii ifachuudhaaf waamani, noosa dhageenye dhugaa bahuu, isa argine isa jakkeenyaan agarre dhugaa bahuu akka afaan keenya calin jenne, kun isin biratti kan beekame haa ta'uedha. Yeroo gadi baasan namoota barumsa hin baranne ta'uu isaanii yeroo beekan hin dhiqqifataniidha. Kanaaf nama hin baranne kana gaafa piik godhu Kiristoos. Wangeela Yohaannis 1:42 irratti ati Simooni ilma Yoonaa, ati Simoon jedhamta, ani garuu Keefaa siin jedheera jedhe Yesuus. Simoon waamee for the first time maqaasaa Keefaa jedhe. Keefaa jechuun Aramaayikiidha, dhagaa jechuudha. Afaan Giriikiitiin immoo Peetiraa, Peetiroos jechuun dhagaa jechuudha. Who is this Peter? Who was this Peter? Eeyyuture Peetiroos. Qurxummii qabduu wayyaansaa kan foolii qabu lagarra kan maggaltu waamee maqaa geeddaree dhagaadhaati kattaadhaatti hin jedhe. Ameen. Akka inni ganu hin beeku. Ganaadhaam waggaa sadii ganaa duukaa ture Iyyasuus Kiristoos fannoo irratti yeroo inni bahuudhaaf jedhu ganaasichi ganaam Iyyasuus akka inni ganaa ganu hin beeku. Beeka waan wallaale hin qabu. Humna gochuu isaatti amanatee, humna kattaa dhagaa gochuu isaatti amanatee waame Peteroosiin. Mee ameen. Maalitti amanatee? Mee humna gochuu isaayidha. Humna gochuu isaatti amanatee nama waama malee waan ati taate irratti hundaa'ee si waame miti. Not because of your education. Not because of your background. Not because of your ethnic background. Wanta menshin gootu achi keessaan qabdu. It's because of him. Hallelujah. Sababuma mataa isaatiiniti ofumatti hundaa'uudhaan irree gochuu isaa, diddiiruu isaa, jabeessee dhaabu, kattaa gochuu isaa amanachuudhaan ati kattaadhaatti hin jedhe Waaqayyo. Hallelujah. Tunis hin ta'e immoo galatan fida Waaqa kanaaf. Maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Galanni isaaf haa ta'u. Ameen ameen. Egaa akka inni ganutuma beeku, akka inni isa dhiisutuma beeku, geeddaree ulfina isaaf akka dhaabu gaafa guyyaa 50ffaa afaan banatee dhugaa ba'uusaatiin hafuurri qulqulluun 5,000 irratti akka inni roobu hundumaa gamatti ilaala Yesuus. Halleluyaa. Waan namni nagarre, waan ollaan sirratti nagarre, waan haatiif abbaan sirratti nagarre sasirratti argu Waaqayyo Waaqa jiraataaf galanna ta'u. Ameen ameen ameen. Halleluyaa. Galanni isaaf haa ta'u. Ameen. Beeka
utuu beekuuf irratti hundaa'uudhaan nu waame ilmi Waaqayyo. Laafaa ta'uu kee, dadhabaa ta'uu kee, ifin ganuu akka dandeessu utuu beeku jabina isaatti hirkachuudhaan gara jireenya ulfinaa kanatti nu waame Yesus. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Akka leeyyuutti hin ilaalinaa. Biyyi lafaa hin darbaa, miidhaginni hin darbaa, horiin hin darbaa, jabinni hin darbaa, humni nama ganaa, miidhaginni nama ganaa, hundinuu nama ganaa. Yesuus ilmi Waaqayyoo garuu bara baraan jiraataadha. Ameen ameen. Warra irraa shabashabanii cooliganii agartan takka miidhagaa turani, warra okkolaarra deeman utaalaa turani, hunduma nama ganaa. Yesuus Kiristoos garuu nama hin ganu, nama wajjin jiraatanii bara baraan. Haalleluuyaa. Yeroo miidhadduus, yeroo qaqancooruutti ka'us, yeroo simboon gamaa nama waamus, yeroo namni ol jedhee isin ilaalles inni si jaallata. Galanni isaaf haa ta'u. Kanaaf galateeffadhu mee Waaqa kana gaa. Haalleluuyaa. Kanarra kan caale maayini? Kana hubachuun baay'ee gaariidha. Obboloota koo akka tasaa biyya lafaarra hin dhumne nuyi. Akka tasaa deemtas miti. Sagantaadhaan si waame Waaqayyo. Sagantaa ulfinaaf jiraachuudhaan Waaqayyo akeekkatee sagantaa kanaaf si naqate Waaqayyo. Maqaan Waaqayyo haa ulfaatu. Ulfina dhufuuf jiru obboloota koo guddaadha. Roomee boqonnaa 8 keessatti uumamni hundinuu mul'achuu ijoollee Waaqayyoo deebuudhaan eeggatuudha. Roomee 8 mul'achuu ijoollee Waaqayyoo Kiristoos dhufee mul'achuu isaanii guggutiidhaan yookiin immoo ganamaaf galgalaa eeggatuudha. Maaliif? Gaafa ijoollee Waaqayyoo mul'atanii inni isaan ciniinu, inni isaan nyaatu, inni walitti isaan naqu, inni duduuba isaanii jiru aangoo dukkanaatu hidhama bara baraaf. Seexanatu hidhama bara baraan. Har'a inni wal nyaachisu, inni wal lolchiisu, inni isa tokko tokko nyaachisu addoo isaatii golgolaa'ee reen qeerransaa wajjin buufatee taa'eedha. Sagalee Waaqayyoo. Mucaan immoo boolla bunuutii boofaarra taphataa'e. Gaafas jedha. Gaafas. Ameen ameen. Kanaafi ulfinaaf si waame, jireenyaaf si waame, akka toof ilaaltu kanattu isin ilaalu Waaqayyo. Har'a foon kana keessa jiraanna. Foon kun gaafa sana, gaafa namni yakkaaf cubbuutti kufe sanatti fuula Waaqayyoo duratti biyyoo irraa dhuftee biyyootti gad deebite. Intenshiniin Waaqayyoo duraan kanan turre garuu har'a gaa ilma isaa Yesuus Kiristoosiin haaraa nu dhalachiisuudhaan Waaqayyo akeeka ulfina bara baraatiif nu kaadhimmateera. Mee qabxii tokkoon isinii dabalee qabxii lamaan tokko haala sana nuu gala ba'eessa ta'e. Eebbi hafuuraa inni Waaqayyo utuu biyyi lafaan uumamiin nu itti nu waame maa inni hin jedhu ni lammaffaan lakkoofsa 5 irra jira. Efesoon 1:5 wal duukaa dubbifannoo dhiqeenya. Waaqayyo karaa Yesuus Kiristoos ilmaan isaa taane akka guddifamnuuf akka fedha isaa isa gaariitti yaadaan nu qabeera. Ameen. Mee na booddee jira ala sabeen jettu ta'inna. Mee nafaana jedhame. Nafaan. Waaqayyo karaa Yesuus Kiristoos ilmaan isaa taane akka guddifamnuuf akka fedha isaa isa gaariitti yaadaan nu qabeera. Haalleluuyaa. Ameen ameen ameen. Haalleluuyaa. Maal taane akka guddifamnuuf? Ilmaan isaa jedhame irra deebi'een jedha. Akka inni garaatti si nafutti nafaana jedha. Waaqayyo karaa Yesuus Kiristoos ilmaan isaa taane kana dabalaa jedha. Maal taane? Ilmaan isaa taane akka guddifamnuuf. Ilmaan isaa taane akka guddifamnuuf akka fedha isaa isa gaariitti yaadaan nu qabeera. Yoom utuu maaltu ta'in? Utuu biyyi lafaa hin uumamin. Maal taane?
Mee guddisaa jedhaa? Mee ilmaansaa jedhaa? Abbaan gammachiis ijoollee isaa taanee the same lamaanu. Ijoollee isaa taanee akka guddifamnuuf yaadaan nu qabeera. Hallelujah. Yaadaan nu qabeera. Ol ka'umsi Waaqayyo karaa Yesuus Kiristoos nuu kenne, guddummaan Waaqayyo karaa Yesuus Kiristoos nuu kenne sammuu namaatiin biraan gahamu, tilmaamamuus hin danda'amu. Namni uumama Addaam isan argate irra caalaa Waaqayyo karaa Yesuus Kiristoos yaada ulfinaa, jabinaa, guddina waldaa kiristaanaatti gad dhangalaase Waaqayyo. Maaliif beektu? Addaam irratti homaa investing goone Waaqayyo. He didn't invest anything on Addaam. Just he created him. That's it. Waldaa kiristaanaa ishee irra jirtutti garuu Waaqayyo dhiiga ilmasaa, jireenya ilmasaa Yesuus Kiristoos invest godhe. Hallelujah. Amen. Dhiiga ilmasaa Yesuus Kiristoos invest godhe. Addaamiif waaqa isaati. Anaaf siif garuu waaqa keenya duwwaa miti. Abbaa keenya. Lammaffaa dhula lachise ilmaan ilmaansaa'edha. Mee ilmaansaa'edha. Eegii ilma taate inni immoo maal keeti jechuudha? Maal keeti? Abbaadha. Kanaaf Addaamii fi uumaa isaati. Siifoo abbaadha. Uumaa duwwaa miti jechuun kooti. Uumaa keeti garuu on top of that abbaa keeti Waaqayyo. Mee ameen. Ilmaansaa taane akka guddifamnu yaadaan nu qabeera. Long way back. Yaadaan tashoome qabee, alamuu qabee, fedhasaa qabee, raggaatu qabee, tarfaatu qabeera Waaqayyo. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Yaadaan nu qabeera. Ilmaansaa taanee akka guddifamnuuf jedha. Kanaafi karaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos wanti nuu ta'e yaada namaan, sammuu namaan biraan ga'amu. Atuusi hin galle nuun galleem. Waan waldaa dhumnuuf nuun galleemam dhibba keessaa yoo 15 nu galeera ta'edha. Akka itti dhumna miniim silaa. Akka itti reaktii goona mitiimtu nu galeera ta'e naan galleem. Xinnoo tokkotu nu gale malee nuun galle. Billichi nutti dhe Waaqayyo nuuf agashu. Akeekan ni nurratti qabu. Yaada ni nurratti qabu. Jaalala mamiitiin akka nu jaallate Waaqayyo nuuf agashu. Ala sanaa. Obboloota koo abidda boba'utti ga'isaa itti kolfaa abidda keessa lixaniidha. Mucaan Pluutoo jedhamtu tokko mucaa waggaa 13 seenaa waldaa kiristaanaa keessatti baran yeroo waldaa kiristaanaa gubee saba Waaqayyootti abidda qabsiisee neencha beela'an itti gad darbatee isteediyeemitti namoota waamee keessa bubuusu. Haati isaa fi abbaan isaa sababa amantii isaanii sokkaniiru. Mucattii kana moo irraa oolchuudhaan mucaa waggaa 13 dargaggeessa reefu ol kaatu tokko. Hinniifta boonniiftu kiristoosiin jedhanii. Mucaan isteediyeemii wal akka dhaabattee ka'ette neencha beela'ee dura. Maaloo waan gootan dafaa godhaa. Ana abbaa koo faadha koo arguudhaaf kiristoos anaa du'e arguudhaaf ariifadheeraa dafaa jette mucaan. Isinii galeeraa? Maalitti dafaa'e? Isatti na darbatta itti na darbadhaa. Dafeen isaanii wal argaa jette. Isteediyeemii sana keessa kan jiru hundinuu taa'umsa isaaniirraa ka'anii. Kaataa koon buusa jedhu namoonni dubbiftan jirtu. Afaan Amaariffattii kamee waggaa 30 duraa waggaa 35 duraa yeroo high schoolii turre walakkaa fuudhee dubbiftoon tiyooloojiin galinii jechuun kooti. Ilaalla turre. Dubbifna turre. Kanaaf obboloota koo maayini dhoossaansa ijji garaa namaa yeroo inni ifu. Isa Efesoon 1:15 irratti tordaachii irratti hin gaddisiin barsiisa. Ijji garaa namaa yeroo inni ifu ifa bara baraa keessa isa jiraatu Waaqayyo wajjin yeroo wal argu
sagantaa waaqayyo sii qabu ulfina waaqayyo karaa yesus kiristoositti si waame sana dabalee arga. So it doesn't matter the way you go from this planet. The point is to meet your savior in heaven. That's the point. Karaatta deemtu miti, akkaataatta deemtu miti. Yookiin namni morma si dha'ee, yookiin duute, yookiin ciifte, yookiin ciniinnaan qabamte. Doesn't matter. Garuu isaa wajjin naqxee wal arguu kee sagantaa bara baraa sana keessa waaqoo si kaawusaa waaqayyo nutti haa mul'isu. Ala sana obboloota ko. Akkaataan itti deddeebi'umsa keenya akkas ta'u waa'een kiristinnaa keenya akka laayyootti ilaalamu jireenya isaanii kanaaf investi godhan mana isaanii qabeenyaa isaaniidha. Ibroota boqonnaa kudhan ilaalaa qabeenyaa keessaniidha. Akka waan hin taanetti lakkooftan baay'een keessan immoo akka kubbaattiidha. Afaan Amaariffaan bizoochaachuu hunda maccaachaa isatti hin taphatan akkas ta'uudhaan ulfina isaaniitti lakkaa'anii sokkan biyya lafaa keessaa. Maaliif waayee isaa kana kan isin itti himuu waan tokkoof innis maayin waantatti waamaman sanatti ijji isaanii arge ijji garaa isaanii baname hafuurri qulqulluun isaan gargaaree satti waamaman sana gatii arganiif gatii baasan. Kanaaf har'a kan nu itti waamamne laayyoo miti waaqayyo ija hafuuraa keenya nuuf habanu ala isaa agartu waan tokko gaa waan dorgomsiiftuu hin qabdu duukaasa hin jiru gaa gara gosa isaa dhufee gosni isaa san simanne warra isa simatan hundumaaf ijoollee waaqayyoo ta'aniif aboo kenneefidha. Maal ta'aniif? Ijoollee waaqayyoo. Mee ijoollee waaqayyoo dha? Ati ijoollee waaqayyoo keessaa tokko. Ameen ameen. Ijoollee waaqayyoo ta'aniif aboo kenneefidha. Aboo qabdati. Mirga mucummaa, mirga ilmummaa. Erga mirga ilmummaatti qabaatte mirga ilmummaa waa inni fidee dhufu waan baay'ee jira. Waan lama xinneessee dubbaddeen xumura kanuma irratti. Mirgi ilmummaa maal fidee dhufa? Mana keessanii ijoollee keessaniif mirgi abbummaa fi haadhummaa ijoolleen mirga isaaniitti maayii bahuudhaaf haadha isaanii abbaa isaanii waan barbaadan gaafachuu danda'u. Sirriidha nan jedhe. Sirriidha. Gooftaan Yesuus Lukaas boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irratti kadhadhaa isinii kennamaa barbaadaa hin argattu rukutaa kadhadhaa isinii kennamaa sun maa jedhan afaan Ingiliffaa gara Giriikii gara maaliin nannu gara maaliin nannu maa jedhan Ingiliffa Ingiliffisaa maal jedha? Ask. Thank you. Dhageessani sanni jedhe meekkasaa guddisaa jedhaa jedhaa sanni jedheme ask jedhaa akka koo kanatti yaa do they beg or do they ask? Namni inni gara biraanoo yeroo birri isin gaafatanii they don't beg you. Maaloon jedhan miila keessa jalatti kufanii maa jedhu dhufanii birrinaa kennedhu kanaa kennedhu inni kaan mirga kanaan qabu sababa si irraa dhalateef mirga kanaa qabdi. Yoo gochuuf hin dandeessan ta'e illee gadda garaan keessan hin boo'a. Yoo itti cakkantan illee sababa hin qabneef yookiin sababa maa hin baafneef dhoowwattu malee mucummaan kan inni nuuf fidee dhufe mirga abbummaa fi ilmummaa nuuf fidee dhufe. Erga mirgaa abbummaa fi ilmummaa qabna ta'e kanaaf ask it will be given to you. Hallelujah. Ask it will be given to you. Seek you will find. Knock it will be open to you. Abbummaa fi ilmummaa kana duwwaa miti yeroo gabaabsuuf Galaatiyaa 4:6 amma 10 amma 7 jaaf 7 mee eeyyuu nu dubbisa. Galaatiyaa 4 this is our last verse. Ishee kan ergan jedhe booddeen fida.
Galaatiyaa 4:6-7 namni baase hin jiru. 4:6-7 Amen. Mee amen jedhaa. Nan dubbisa guddisee. Isin ilmaansaa ta'uu keessan argisiisuudhaaf Waaqayyo hafuura ilmasa abbaa jedhee waammatu garaa keenya keessatti erge. Egaa ati achi karaa Waaqayyoo garbicha miti ilma malee erga ilma taate immoo qabeenya abbaa keetii dabartee argachuuf jirtaa argachuuf jedha miti gaadne orijiniisa dhaaluudhaaf jedha mee dhaaluudhaaf jedha ati ilma edha hafuura abbaa jedheessa waammatu nutti ergeedha nu keessa jira hafuura abbaa jedhu ergaa inni abbaa kee taate ilma taate qabeenya abbaa kee immoo dhaaluudhaaf jirta ati garbicha miti jedhe haleluuyaa ati maal miti garbicha boon qabu qabeenya gooftaa isaan dhaalu garbichi ilma dhaala dhaaluudhaaf jirta jedhe ameen dhaaluudhaaf jirta jedhe mee dhaaluufan jira rakka araddaa barabaraa dhaala barabaraa san dabarre isa qarshiin hin bitamne isa maaliin mudaa hin qabne Waaqayyo dhiiga Yesuus Kiristoosiin ittiin waameera maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu argachuuf jirtaa jedhe hin yaadattu re'ootaaf hoolota yeroo garaagara baase wangeela Maatewos 25 keessatti hoolotaan akka jedhe isin utuu biyyi lafaan uumamin araddaa isinii qophaa'e dhaala isinii qophaa'e itti darbaa dhaalaa jedhe jedha haaleluuyaa. Kanaaf obboloota koo araddaa barabaraa dhaala barabaraatti riistii barabaraatti Waaqayyo karaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos nu waameera. Kanaaf ilma erga taanee tokkoffaa gaafachuudhaaf itti dhiyaannee gaafachuudhaaf mirga isaa arganne. Kana duwwaa miti qabeenya abbaa keenyaa dhaaluudhaaf mirga isaa arganne. Kanaaf araddaa barabaraa sana dhaalla gaagaaf tokko. Galanni Waaqayyoo fa ta'u kanatti nu waamee Waaqayyo garuu waan tokko duwwaan isinitti hima kanatti lammata deebi'u gosees yoo miidhatutti waamamtanii kan isin qabeenya abbaa keessa hin dhabdan tutti waamamtanii utuma ijoollee abbaa keessatti waamamtanii yeroon itti isin dhaala isaa dhabdan jirtu yoomi yeroon kun wangeela Lukaas boqonnaa 15 keessatti. Abbaa ijoollee lamaan tokkotu mul'ata inni hangafti manumatti hafeenni quxisuun waan na ga'u naa kenni nan sokkaanii jedhe hin dirqisiifne abbaan deemuu barbaaddaa jedhe kenneefi sokkeedha dhaqee waan qabu hundumaa farkaasitee biyya fagoo jedha mee biyya fagoo jedha biyya fagoo inni kun malkaa bidiriisa nu agarru kana miti. Samee maayiliidhaan safaramu miti isa kiiloomeetiriin safaramu miti dukkanaaf ifa gidduu jechuudha du'aaf jireenya gidduu jechuudha jireenya garas du'a keessatti ifa garasitti dukkana keessatti lafa dha'e gurbaan wayyoo jedhe gaachi taa'e yaa qabeenya abbaa kootii tikeensaa irraa quufanii ana daraa nyaata booyyee nyaadhee quufuudhaaf hawween dhabe wayyoo jedheedha ana lamuu sirneessaan jedhama achi dhaqee sirneessaa ta'u waamama riisoorsii sirneessaa irraa garuu nan cite because I came out of his house still itti waamama riisoorsii isaa wajjin garuu connection hin qabu ammoo jechi deebi'utti gaabbe kaayeen akkas godhe
ilma kelle jera mewamamu mirga sarle duran lose gode garu garbota ke kesa ka tokko ne gode du jera kai raqe utunni fagojiru wede abansa gaho mu jamurto kana de barsu utunni fagojiru tifi giammateda hallelujah utunni fagojiru ame hammate ubelati kae milla satiko be kae wayatu isani choman nufe kalame wayaralatu ifame kubelani tikame covenant restored hallelujah kakutu harae kakunarae wayara fateni kalame mulma waqayoti isan ufede be manatol gade chiro mujichi maka waqayo alfatu resource naba kenya amma manasa ke sanjirut amma sa wajinjirut yero hunduma access isanu kenne waqayo galannato hunduma access ikabda tajajiluraf kenna yanati access ikabda fayaga fatir kabdachuraf access ikabda wananduma access ibanera waqayo nu gidduti kun ebatu bijilafanu min kara christos jesus anafsif kenname galanni waqayo fatau amen amen kanumarratti qadanna guyya gara bira iru gara bira ga